callistinaa wanta ku jira saratina tintu Atimo maaliif na dhibbiftaa kanan dura sitti himne hoggaasa dibuutu amma barnoota kee xumurtu siiga jira kana amma moo xumurti jirta maaliif turaan jedhu amma seeroo dhiyootti biyya alaa deemuun kiyyan oolu kanaafuu waan hin tole siin jedhu natti fakkaatu maal biyya alaa mo'is namni biyya Ameerikaa jiraatu tokko jira na fuudhuudhaaf waadaa waan naa galeef kanaafuu carraa kana immoo of jala dabarsuun qabu waan ta'eef itti fayyadama jedhee waan kana amma miti amantu tarii yoo ta'uu baate akkam goota akka taatee yoo ta'uu baate na eeggachuu dandeessa ani siif jaalala dhugaa waan hin qabuuf hanga tan siin hundadha amma sangadhuma suman eega ati garuu maaliif akkana taata maaliif dubartii biraan barbaaddattu inni rawana si jaaladhu ijji koo dubartii biraa ilaaluu hin dandeessu ammas taanan suman eega beekii koo ana garuu natti fakkaata jaalala jettee waan of midhaa jirtu natti fakkaata maaloo milkii cubbuunis si qaba waaqayyoon si gaafata ati maaliif na dhiiftu isattuu itti meeraa bar dubartii biraa barbaaddadhu jedheetu amalee isaati moo bifa isaattu sitti hin tolle lakki isuma sin jaalladhaa siif du'ee maal ta'ee eessa seene jedhu san isumatu na jibbisiisa akkas taanaan barumsa kiyya amman xumurutti na eeggadhu jettee waadaa galuuf hin qabdu jechuudha maal godhure na rakkisee jennaan sobee waadaa galeef kana jechuun immoo sin jaalladha jechuu miti maaloo waaqayyoon sodaattu obboleessa dhiiraan qabdu ati cubbuun si qabu lakki inni didee yoo lubbuu ofiitti taphachuu barbaade malee ani maal godheen lubbuu isaatti taphadha sanummoo jaalalleen kiyya shiidha jedhee namoota baay'eetti odeessaan dhageessa akkam fayyaadha kan sidii waan nama gammachiisu tokko argeen si bilbilee har'a baga gammadinaan jettu dur ameen dhugaadha hiriyaa kiyyaa fi diibiin ba'e maqaan isaa kennaa jedhama ani immoo kennaa koon jedhaan yeroo baay'ee barumsaa fi hojiirra waan ooluuf wal agartanii hin beektan inni maal gaaffii qabare rakkoon qabu walitti barsiisa ayee siif ko galatoon ayee nagaa Bacu, akam, naga. Jirta. Bakka bashannanaa ganda keenya san. Tole dhufaan jira. Ayya, naga. Jaallu. Jirta. Ayya. Wanta ku dhagayatan kennaadhaaf diibiin bahee jedhanii waan hin dhageenye. Maaltu nagarshee tokko dhiisiti kummaa ba'u. Kan biraaf baga gammaddeeleen jettu ni deemtu. Akkitii baga gammadde jedhiin ka. Been waliin dhaynee baga gammaddee jetta. Har'a immoo diibiin hoonaa baay'ee ture naa jetti jedheetti natti ergemu. Dhageessaa diibii saba barbaade mataa gubbaa irratti baadhatee adeemu. Amma kun talantoof tuluu keessatti kaatemu ati eenyuun caalteetiin inni akkas naan jedhu. Bagan boonee ka ani diibiidhaaf jedhee nama duukaa fi duukaan. Akkas taanaan ani nan deema.
kennaa koo. Aga ammaan eegdee si mufachiisuu kootiif baay'ee natti dhaga'ame. Kanaafuu bakka isaa waan bu'u moo waan ta'e fidee dhufe har'a yaada'u. Homaa jechuun miti milkii koo. Bu'aa bahiin addunyaa tana akkanuma. Garuu maal murteessitee dhufte? Gubbaa biyya Ameerikaatti na fudhachuuf ta'e san bira bilbileeni ani dhufuu hin danda'u dubartii biraa fuudhuu dandeessa jedheen itti hime. Kana booda jaalala keenya itti fufuu dandeenya jechuudha. Sirriitti malee kennaa koo. Milkii koo baay'ee gammadeera. Kana booda waan tokko si shakku hin yaadda'us. Dhugaa jetti kennaa koo. Anis ammaan booda hojii oduun tuffatiin tokko taanee akka waliin jiraannu barbaada wal jaalanne hojii keenya hojjenne. Gifti. Ammanumaaf kadhaa meeqa fidadhaa? Ati immoo rakkoo qabda. Ati garuu baga gammadde. Diiviin siif bahee jedhanii natti himanii. Diibii jette. Diibiin anaaf miti kan bahe. Gurbaa kennaa dabalaa jedhamu tokko bahe diibii. Namoonni baay'een bilbilanii baga gammadnaan jechaa turan.